Muummeen Ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad Aliitiif Ministeerri Ministeera Raayyaa Ittisa Biyyaa Dr. Kabajaa Dr. Lammaa Magarsaa koonfaransii nageenya hawaasa baha Oromiyaa wajjin adeemsisaniiti jiru. Koonfaransii kanarrattis hirmaattoonni koonfaransichaa doorsisaa fi yaaliin ajjeechaa dhiyeenya kana xiinxalaa siyaasaatiif daarikteera olaanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawaar Mahaammad irratti adeemsifame uummataaf ifa akka ta'u gaafatameeti jira. Aggaammii waan obboleessa keenya Jawaar irra yaadamte san muumicha ministeeraa harka keessaa qabaa waan juutoo kana namni akka waan takka hin dubbanne nama godhu jira. Gaafiin teenya obboleessi keenya obboleessa isaa irratti akka wanni san hojjetamtu waan san keessaa harka ni qaba moo hin qabuu gaafii akka obboleessi keenya nu deebisu barbaanna. Uummanni Oromoo eega dubbiin aggaammii Joohar Mahaammad geggeeffamte booda ija hamaan isin laalee jira. Isinitti aaree jira. Ummata onnee ummataa keessaa sossootanii jirtan wal hin sobnu, Rabbiin haqa jaalata. Isiniif jecha, fuula keessaniif jecha Rabbii guddaan dhabnu. Doorsisa halkan gurraacha Jawaar Mahaammad irratti godhame kanaan wal qabatee ministeerri ministeera raayyaa ittisa biyyaa Dooktorri kabajaa Dooktor Lammaa Magarsaa gamee isaaniitiin namoonni gocha kana Jawaar Mahaammad irratti raawwatan seeraan gaafatamuu akka qabu itti amanna jedhaniiti jiru. Wanti tibbana kana ta'ee jedhamu poolisootaan halkan dhaqanii eegdota biraa kaasan kan jedhu dhageenye hundi keenya gaddinee hatattamaan dubbiin kun akka inni irraa dhaabbatu ta'uutu irra jiraata jennee hundi keenya iyyuu morminee namoonni kana raawwatan seeraan gaafatamuu danda'uutu irra jiraataa amantaa cimaa qabna kanarratti nullee. Waan namni baruu qabu utuu obboleessa keenya balleessuu barbaanne, hidhuu barbaanne, biyya kanattuun affeeru. Inumaa isa mitiitii isa kaan isa hidhamaa ture iyyuu gadhiisaa turre waan ta'eef. Utuu akka inni baduu barbaanne nama isa eegu iyyuu eegduu isaa goonee hin eegnu turre. Garuu lubbuun qabsaa'aa kanaa nama yartuu hakkatti akka hin dabarre jecha eegaa turre waan ta'eef wanti irratti raawwate ammallee fudhatama hin qabu, hin mormina, borus waliin hojjenna, waliin qabsoofna. Gocha dhiyeenya kana Jawaar Mahaammad irratti raawwatamee wal qabatee muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad Alii gama isaaniitiin jalqaba irraa eegalee hanga ammatti Jawaar Mahaammadiif addatti eegumsa taasisaa kan jiru mootummaa ta'uu kan dubbatan, dogongorri uumame jiraachuudha simuudhaan garuu dogongora uumame kana uummataaf ifa taasisurraa if qusataniiti jiru. Jawaar addatti jalqaba irraa hanga har'aa kan eegaa jiru mootummaadha. Yoom nu gaafattanii eegumsa ramadaa fi eegamuu qaba jettanii nu gaafattanittu? Jawaar immoo eegumsi na barbaachisaa na eegaa jedhee nu gaafatee jira? Nuyiim kan eegaa jiru maaliif akkaataa kanaan akka hin taane wal qeequu barbaanna? Nutu miidhamuu danda'a jedhee awwaluma gaafa gale irraa kaasee eegaa kan jiru nuyi. Eeguu duwwaa miti, isa caalaas waa baay'ee kaasuu hin danda'ama. Dogongorri uumamee jira, dhagaheen jira, isa ammaas hin kaasu. Jecha koo irratti ani waa fayyadameen jira. Namoota biyya iskoortii qabdan jedheera yoo yaadattan. Iskoortii biyya keenyatti Jimmatti goommaa isa shanaffaa jechuudha. Hin beektu miti? As akkasi miti? Edaa biyya Jawaar faa iskoortii jechuun eegumsa jechuudha. Inni maal hubate? Namoonni eegumsa qabdan jechuutti hubate. Na dhagaartuu? Garuu osooma jedhameyyuu isin hin gallee? Gaafas gaafa nan dubbadhu an paarlaamaa irratti namoonni biyya iskoortii qabdan jedheera. Biyya lammaffaa jechuu kiyya. Isinii galee? Escort jechuun makiinaa goommaa isa yeroo inni kaan dho'u tirfii jechuudha. Biyya tirfii warra qabdan jechuu kiyyaan. Garuu biyya Jawaarfaatti escort jechuun eegumsa poolisii jechuudha. Na dhagaartu? Warri eegumsa qabdan of eeggadhaa jedhamutti fudhaten. Garuu jechaan osoo hin taane yaadumaan akkasin yaaddan hidhuu, miidhuu, ajjeesuu, Jawaar dhiisaati warra nu ajjeesuuf qophaa'eyyuu dhiisnee waliin jiraachaa jirra. Eenyuun ajjeesnee beekna nuti? Gabaasa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii qophaa'eef Uudii Muussaatii Harar irraayim.